barbaadaan namni wal jaalatu meenaa himi eessa beekee jirtu har'as borus akkasii jaalatu. Qabaddeetiin isinii dhufanii beektanii warreen rifeensi keenya nuuf hin dheeratu fakkeenyaaf nyaachuutti hin jaalladhe harkata dhiiga hin qabnu warreen jettaniif jechuudha. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jirra jirtu warreen ifaatuuf jalatti argamtanii har'a ifaatuuf maal qabattee nu dhufte jechuun keessatti nu oolamu akkasuma subscribe like share godhaadha. Wallahi yaa obboleeyyi waan inni ofirraa fayyadamu nagee ammaasitti wallahi hin jawsii galee waan inni ofirraa fayyadamuun isinii fayyadee isinii fidee jechuudha. Kun ni beeytanii qayyisiree kun qayyisiree sii galee kun tuffaan ganumatu yeroo nirriba raakee hojii tiyya fixadhe booda maaliin godhani beektanii waan kanaa waliin nyaaddaa jechuudha. Takkaffaa irratti dhiigaaf bareedaadha, qaama keetiif bareedaadha. Lammaffaa irratti rifeensa dheereessuudhaafis gahee guddaa taphata wallaahi naamani. Rifeensa kiyya duraan firraa muree baabbaa hin godhe baabbaa hin jiru godhe wallaahi. Ammaan tana waan kanaa nyaadda. Ammaasis wiijee biraa isiniif hin dalage. Wallahi ani mataa kiyya firraa mureetiin hattaadha paarmiin irra balleesseetiin firraa muree dhabamu godhee jechuudha. Wanni ani isinii waraabu jiru waan inni ofirraa fayyadamee argee obboleeyyan kiyya kan shamarraniitiif maaliif hin qoodnee jee isiniif saniif isinii qooduu dhufee wallahi waan biraattiin fudhatina obboleeyyan kiyya qaqqaalii fi jaalatamaa irraa fayyadamaa waan kana nyaaddaadha. Dhiigaafillee bareedaadha. Nuti shamarran keenya mana arabaa keessa kan hojjennu if quban qabnu ofii yaadannu bas dalagumaa fiiguu malee of quban qabnu yeroo hanga muraasa qabnu san itti fayyadamnu. Siiree yeroo hanga muraasa qabnu san inuma itti fayyadamnu. Maaliif fayyadamne jawwaala laaluu shabakaa laaluu bas kanumaaf fiina malee qaama keenya akkam jiraa fuulli keenya akkam jiraa rifeensi keenya akkam jiraa yoo maal nyaanne dhiini nuu deebi'aa jennee sammuu teenya keessa ifuufinnu jechuudha. Kanaafuu waqtii biyya qaalii dhiira haa ta'u dhalaa haa ta'u isin fayyada wanni kun waan ofirraa fayyadamu nyaaddaadhaan isiniin jaa wallaahi nyaadda na'aman. Kanaafuu irraa fayyadamaadha wallahi warreen TikTok YouTube ifaatuuf jalatti argamtan warreen TikTok page kiyya kan garagaraa Instagram haa ta'u YouTube haa ta'u FB haa ta'u Telegram haa ta'u warreen irratti argamtan hundi kaanis follow godhaadha kaanis subscribe godhaadha. Isiniin jaaladha wallahi maal jee akkaan waan beeku hedduutu akkaan isin jaaladha irraa fayyadamaadha wallahi ani waan kana garteemi irratti siqaala kana godheetin irratti siqala maaliif waan na fayyadee argeef jechuudha. Fuula kiyya akkana na godhe yoo harka kiyyaa maaliin siin jaa akkana wallahi dhiiga garteemi qeensa kana jalatti farkitaa jechuudha. Ta dhiiga hin qabnes dhiigaaf hedduu barbaachisaadha. Nyaadduuti torbaan tokko nyaadduuti irraa fayyadamii ilaali san booda jibdii ifaatuu binni jibdii jaatee komentii jedhannaa barreessa. Ammaan tana deemaadhaati like share subscribe godhaadhaa ifaatuu binni jajjabeessaa obboleeyyan kiyya laala. Isiniin jaaladha Oromooti iyya qaalii. Wallahi obboleeyyan kiyya gaggaarii fi qaqqaalii namaan beeytanii wanni kunis hedduu gaariidha. Kuni tuffahaadha. Tuffahaa appilni beeytan jeeti yaada. Kuni ammoo qayyisire. Namni beeyne hin jiru yookaan shaman darjaaniini afaan arabaatiini qayyisirii obboleetii biyya qaalii fi jaalatamtu wallahi hedduu takka bareedaadha. Maaliif rifeensa dheereessuu irra gahee bareedaa qaba. Dhiiga keetiifis bareedaadha wallahi irra guddaatu qayyisirfaan dhiigaaf hedduu bareedaadha. Ani nyaachuutti hin jira laalammaan tanaawa. Wallahi nyaachuutti hin jira warreen ifaatuuf jalatti argamtan waan garagaraa waan inni fayyadamu ganama subii giseen irrii ka'e yeroo hojii tiyya fixadhe booda ani kanaan nyaadha. Maaliif naatee jira maaliif yoo furdina qabaattee si qallisa yaani bareedaadha. Si qallisee qaama kee kana bareedaa si godha harka kee kana dhiiga akkana farraggartaa jechuudha wallahi. Torbaan tokko nyaaddu waan kana lamaan torbaan tokko nyaaddu irraa fayyadamee si fayyada waan si fayyadu si garsiisa ammaas. Akkasumatti bishaanis kana tokkoon itti dhugaa jechuudha bishaanis si galee. Bishaanis kana tokko itti dhugaa wallahi hedduu takka bareedaadha si fayyadaa tiyya qaalii itti fayyadamee dhiira hin jenne dhalaan jenne. Fakkeenyaaf qayyisir nama nyaachisuu hin danda'u yoo hojjettu taate leemuna irratti rabii akkasii nyaaddu kun olaa kun firii leemunaati. Leemuna irra rabeetiin akkasii nyaachuu jira.
Wala hedduu takka bareedaadha. Maal jaa kana seemuun beeku. Yoonii fi akkana nyaachuu hin dandeenyees asirra godhadhu burtukaanatti dabali asirra godhadhu. Asirra godhadhu irraa cuunfii dhugi. Hedduu takka si fayyada hedduu takka bareedaadha. Irraa fayyadamii siin jaakutee yaaqaali. Ani ifaa tuubiin kun warraan tana kana qabaddeetiin dhufee kun akkatti nyaachuu jira. Gasatti nyaadha. Ganama subiirri baay'ee. Kan hojii gaggeesse booda akkatti nyaadha. Kana immoo qayyisir leemuun irra rapheetiin akkasii nyaadha akka gartee re'aan gawii yaani nyaachisutti yoo ta'e nyaachisuu hin dandeenye jechuu barbaade. Kanaafuu kutii yaaqaali irraa fayyadame. Ani obboleettiin teessan akkatti ganama gargara. Uuma isin fayyadu fida. Wallaahi irraa fayyadame kun waan nyaachuutti hin jira. Wallaahi akkana naateen beekta akka cireetiin akkana nyaadha. Ganama sibii faxara nyaadhu. Uuma kanaaf faxara irraa sa'a arbaadha jechuudha. Sa'a arba booda laaqanaas nyaadha. Laaqanaas dilasee miti uuma takka uuma haafaleedha. Warreen fufurdattaniif kanaaf barbaachisaadha. Firraa buusaa qaabni waa fi kuyeesii wallaahi waa fi kuyeesii. Bareedu qaamni borcee baastee garaa baastee kunni fi borceen tun achi deemte uffanneeti bareedu uffanneeti kaayyadu sirraan bareedu. Asii galee kanaaf waqtii xiyya qaalii obboleetii xiyya qaalii takkaffaa dhiigaafis dawaadha. Viitaamina meeqa of keessaa qaba wallaahi hedduu takka bareedaadha. Ani qayyisir arawaan naa fi daayyeetiin ganamuu abbaa takka. Ciree xixiqqeessee ciree maaliif yoonni finniin daakajee yeroo na fudhatu waan ta'eef ciree xixiqqeessee leemuna irra raphee leemuna itti cuunfee irra raphee akkasitti appila abbaa tokkoo fi isaa abbaa takka walitti ciradhee akkasii nyaaddaa qayyisir wallaahi hedduu takka bareedaadha. Wooma nuti hin beekne wooma nuti itti yaadne jechuun. Kanaatu jira obboleeyyan kiyya qaalii fi jaalatamaa irraa fayyadamaadha. Kuni dhaamsa obbolummaati. Ani obboleettiin teessanii isinii dhaameetiin jira irraa fayyadamaan isiniin jaa. Galatooma ulfaadhaa isiniin jaaladha. Wallaahi hedduun isin jaaladha. Irraa fayyadamii gahee guddaa qaba wallaahi nyaachuutti hin jirama. Haasawaa dadhabee nyaachuuf hin deema. Hedduu takka bareeda wallaahi irraa fayyadamee obboleettii teetiifis qoodii mee torbaanuma takka. Alaasitti guutuutu torbaanuma takka ganamu nyaaddu arabaan naa fidaajiin. Maqaan isaa afaan arabaatiin shamandar jaaniin shamandar tuffaani beektanii yoo shamandar jaaniin qayyisir afaan arabaatiin shamandar jaaniin naa fidaa jaani nyaadda. Yoonni fi barbaadde asirra godhattee dhuguu dandeessa burtukaana wajjin. Yoonni fi hin barbaanne immoo yeroo si fudhatte yeroo hin qabaanne cirtee akkuma kiyya kana nyaachuudhaan siin jaaktee biyya kaalee shifti akkatti nyaadaa jira. Hedduu takka bareeda irraa fayyadame.